baga gammaddaan isiniin jedha Federation Square in deebi'eera. Gaafa jaa waliin kabajuuf teenya. Waliin koottaa bashannanaa. Waliin koottaa aadaa keessan agarsiisaa. Orma barsiisaa. Sagantaani barana gaggeessuudhaaf deemnu inni guddaan tokko Federation Square dha. Oromia at Federation Square kan hawaasni Oromoo bara dheeraadhaa fi ittiin beekamaa ture. Brandii hawaasa Oromoo kan jennuun Oromia at Federation Square barana deebi'ee ni jiraataa jechuudha. Bara muraasaa fi bar tokko lamaaf already walakkaatti citee ture barana milkoofnee deebisuudhaaf dandeenyeerra gaafa amajjii 6 bar 2019 deebi'ee ayyaaneffamuuf ta'a jechuudha. Guyyaa sanatti hawaasni keenya dargaggoon ijoolleen haadhotiin abbootiin hundinuu uffata aadaatiin bareedanii faamanii aadaa isaanii kan itti calaqqisan bohaarsuu adda addaatiin kan magaala kana dhiphisan ta'a jechuudha. Maal namni tarii dhaga'ee hin beekne kun Oromiyaa at Federation Square jechuun maal jechuudha? Maaltu godhama guyyaa kana? Oromia at Federation Square gubbaarratti yeroo hunda wanti ta'u aadaa keenya agarsiisuudha. Aadaa keenya ummata Victoriaatti qixxe lamaan magaala Melbourne argamne waloodhaan kumaatamaan walitti baanee achitti aadaa keenya agarsiisuudhaaf. Aadaadha agarsiifnaa jechuudha. Kabaranaa immoo wanti adda isa godhu ni jira. Tiimiin addatti isa inni qophaa'eef ni jira. Baroottan kaan yeroo baay'ee magaala kana keessatti hawaasni Oromoo miira gaddaatiin wal arga yeroo baay'ee. Barana hiriirallee ofirraa cabsannee miira gaddaallee xiqqoo ofirraa cabsannee ofitti garagallee gammachuudhaan tiimii kaleessa eessa turre akkamiin irra aanuuf bu'urri keenya maali garamitti deemna ka jedhu jalatti walitti qabamnaa jechaadha. Maaltu meeshaa maalii mo'anne diina keenya kaleessa dhukkeen irraa kaasaa ture akkamitti mo'annee ka jedhu. Immoo garri fuulduraa keenyaa maal ta'uu qaba tiimii jedhuun or the Oromo Renaissance haala jedhuun qophaa'ee jechuudha. Kaalcharii keenya kan agarsiisu Renaissance Oromoo yookiin haaromfama Oromoo jalatti jechuudha. Iddoo bareedaadha amma maal faayidaa qaba amma akkasitti sagantaa akkasii qopheessanii nama walitti waamuun maal wanti yookaan maal irraa hedduu namni akkasitti walitti dhufu maal argata namni maal fayyadama? Waa hedduu fayyada. Uummanni aadaa hin qabne nama sammuu akka qullaatti yaadama jechaadha. Guutummaan nama aadaa isaa keessa jira. Aadaa isaa kan hin beekne gara irraa bahee hin beeku. Waan ittiin of dhaadu hin beeku. Eessaa akka dhufes tilmaammachuuf beekuu hin danda'u. Aadaa keenya waloodhaan gaafa calaqqifne uummata kana keessatti illee eenyummaa keenya calaqqisaa jechuudha. Kabajaan keenya illee ni dhufaa jechuudha. Kanaaf uummata Victoria Oromoon maal akka ta'e akka barsiisaa turre gaafa rakkina keenya akkaataa itti mataa turre kanii meeshaa ta'ee amma tokko ol nuu qabe aadaa keenya jechuudha. Aadaa keenya agarsiisuun nama of barsiisuu dandeenya jechuudha. Kabiraasi uummanni keenya immoo kan yeroo adda addaa haala itti wal argu hin qabaanne guyyaa kana metropolitan yookiin magaala qixa adda addaarraa walitti dhufeet waliin Oromummaa isaa agarsiisaa jechuudha. Kanaaf ijoollee irraa kaasee amma maanguddootti hawwatiin kaasanii amma shamarran kaa'immanitti hunduu waliin kabajataa jechuudha. Kuni hiree walitti dhufeenyaa tokko akka gaariitti nuu kennaa jechaadha. Sana keessa namni uffata aadaa isaatiin illee faayamee dinqisiifannaa addunyaa irraa argataa jechaadha. Bareedina aadaa Oromoo agarsiisaa jechuudha.
Achi gubbaa irratti waa hedduudha kan qopheeffannee jirru. Sirboottan aadaa kan waliin abbootiidhaan kan godinaalee adda addaa Oromiyaa keessatti kan dhiyaatutu achi gubbaa irra ni jiraata. Akkasumas diraamaa, fashion show, deebi'iitii walaloo namoonni gurguddaanis daa'imman xixiqqoon faaruu bareedaadhaan ni dhiyeessu. Sirboottan aadaa kan godinaalee Oromiyaa hunda calaqqisu inni mul'ata. Kabiraammoo achi gubbaa irratti painting yookiin dibaa waa dibuu. Daa'imallee dibaan ni qophaa'eefii jira. Daa'ima qofaaf otoo hin taane immoo artistiin keenyallee beekamaan achitti sarara ni godha yookiin paintingii ni tolchaa jechuudha. Paintingiin sunis achi gubbaa irratti ni mul'ata booddee jechuudha. Kabiraa san gubbaa irratti baandii keenya magaala kana keessatti beekamaa kan ta'e baandiin Gada achi gubbaa irratti za'a muraasaatiif nu bohaarsu jechuudha. Kana malees keessummoota mootummaarraa dhufan ka adda addaa qabna. Ministeera Multiculture, deebi'iitii warra paarlaamaa poolisii irraa keessummoonni bakka adda addaa irraa nu dhufu jechuudha. Hedduu fayyaate gara dhumaatti uummati keenya maal haa godhu guyyaa sana? Maal godhee dhiyaate? Uummanni keenya wanti irraa eeggamu baay'inaan bakka sanatti faayamee bareedee huccuu aadaa isaa uffatee ogguu achi dhufe immoo naamusa bareedaadhaan bakka sanatti keessummoota isaa simatee maaliifi naannoo sanatti nama hundatu achiin darba. Namni hunda achiin darbu kuni yoo nuyi bareechine bareedina sana ilaaluudhaaf dhufa. Kanaafi isaan hawwachuu danda'uudha jechuudha. Warri immoo qooda irraa fudhatan yeroodhaan argamtanii babbareedanii dhuftanii akka nu argamtan kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Oromia at Federation Square deebi'ee isinii dhufeera. Walakkaatti kan cite kanii miseensonni hawaasaa yeroo baay'ee ogguu karaa irratti nu argitan Federation Square barana hin qabnu warri jettan baga gammaddan isiniin jedha. Federation Square in deebi'eera. Gaafa jaa waliin kabajuuf teenya. Waliin koottaa bashannanaa. Waliin koottaa aadaa keessan agarsiisaa. Orma barsiisaa. Kanan isiniin jedha. Galatooma.